روزا جلابة جرا جتشوتو ميديا ردي ماجر كون ويسيني سالم ويسيني بيتن كانت يرو ديرا ايغور بادي ابدين بودتي غرس سوشيال ميديا رفته جارسا سيجن جلابة جتي بوها جتي جتو وسو جيجرني امو مخينا مليون سغلي براسته بتيفي وجين اوفات مغالا دردا خيسا ديو مخينا مليون سغلي سن مقاي ساتين بتيفي غافا جرت دبينا سلالما مخينا سيو مقاي ساتين بتيف اني هانغو جدور سغا وجدور سيمر مخينا سنفورته جلابة دومل فدوني غرغرتا مقاي ساتين يو جرات كفدا غرا غنا نما بودا نين دلغ دجي جلابة ديرو اني yaada jijjiiree jalaa badee jechuudha. Waan jalaa badeef allaa waalam. Kunoo boohinsa dachii garagalchite. Dubri amata 18 jaalallee isii dhabe jaarsa isii dhabe hawaan dubarsa dhabe qixa isii bu'aan jiru. Isiin tunga amata 53 dargaggoo nama jechuudha nama 3 ol qabdi jechuudha. Namni 3 hundi isaaniitu gaa umriin isaanii 20 ol jechuudha akka wal dursanii jechuudha. Yoo xiqqaate nama amata 25 26 qabdi jechuudha. Ammoo akka nama daa'ima dubartii dhiira yeroo jalqabaatiif wajjin wal fuutee hojii jiraattee mi'aa fi gartee rakkoo fi bal'ina taphaa gammachuu isaa bartee dhabdetti boo'insa gidi jettee na fiddan malee Oromoon dillituun hin dhabdanii. Uummanni Itoophiyaa Oromoo bira humna. Duraanuu isaan Oromoo qofa osoo hin ta'in uummata Itoophiyaa biratti feemisoota ta'an jecha. Na fiddan malee jettee boo'ichaan dachii garagalchaa jirti usuu didde. Usuu didde yaabooni barbaanna jaanii gaafee isaan gorsanii qabanii dadhabanii amma miiditti harkaa baate uummata. Manguddoota isa barbaadaa ture jechuudha warra tiima. Barbaadaa turanii manguddoon isin arganne amma gara miidiyaa baatee kunoo dubbiin gaa addunyaarra wal geesse duraan jiruu isaanii gaa wajjin nun naqatanii wajjin oofuu turree miree jarahan. Amma nuti seenuun dirqama taateeti kunoo anillee akkattiin keessa fiiguu jira. Dhiiroo maniin fidaa barbaadaa keenya mamma. Ammaanis maal keessatti hin ramadamu. Adda bahanii dhamoo gurbaa kana barbaadnee itti deebisnaa dhamoo yoo gaa qabeenya isii faa saamee kutee akkami gaa dubbiin tun barbaaduma jedhe. Garuu gaa wanni isiin giifti jettee kanneteef waasaa munjaamu isiitutu kanneefi makinaasii maqaa isa jijjiirratee gurgurachuus mirga qaba akka shari'attis akka seeraa addunyaattis ittiin gaafatamu jechuudha halaala isaaf. Yoo jalaa badeen illee makinaa miliyoona 19 isa. Jalaa badnaan isumaa sabbara malee haraami itti godhe jettee haraami itti godhuu hin dandeessu. Duraanii kanneteef jechuudha giiftiidha. Akkasii quba qabaadha. Feetu kaashii kannituuf waan feete eega kanneteef booda ani irraa naa fuudhaa jettee seerinis irraa fuudhuu hin danda'u. Gurbaan isin himne waxxaatiidha. Jalaa miliqee jedhanii odeessaa jiran wayyoo yaaboo waan namni rifachiisaa fedhii rakkoon waan ta'eef. Isin boo haala akkam keessa jirtan na rifachiiste ani dhiiroo namaa hadarra jaalala beeku barbaannaaf immoo mee kam jettanis moo hadaruma kana barbaannetti ba'a. Yoo inni illalla asii miti asiin namuraa yoo je ittiin deebu yoo jee'u nama bakka hadar tana bu'ee isiin irraa qabbaneessee jechuudha nagayaan akka jiraatu godhu ni jira dargaggoonni qophooytanii. Akkami gaafoo. Dhiira akkuma jenna. Boo dubbiin tun isiitu dubbiinuma kobalchiiftu dubbiinuma dhibaati. Laala wanni isin beeku qabdan. Namaasni dubbiin nama kobalchiifte ajaa'iba jechuudha. Wanni akkanaa tun mudattee hin beektu. Itoophiyaa keessatti numaatu akka Itoophiyaatti waan mudatanitti fakkaata dubbiin akkanaa ta'a. Yaa Rabbi gurbaatti baasi. Yaa Rabbi gurbaa mul'isi. Gaafa nurra jabaasi gurbaa haa mul'isuufi hadara haa mul'isuufi warri gaatireedhaa waan beekanii jala bu'aati manguddoo ijaa walitti araarsaa gurbaa walitti dachaasaa. Kanuma jedhe. Kunoo gaddarooza addunyaa guutuun geenya jirra. Isiin nun gaare gammachuu isiitiin rabbi nu agarsiisu namni guddaan gisee qabu hedduu nu agarsiisu. Salaam akkana maa waabee waa gaafatan sanuu wurgataamu faradduu nama ta'e. Way wurdeet qaayii teessan ajaa teessan. Arras silaa guyyaa lamaan garaa isin gubukee namni arraan tana dhukkubsatee booya. Namni akkasitti hima. Abbaa kiyya kana raasuu jira ishee haadha booya. Maal boochaa raasaa maal taatee boochaa. Kadir daddabaate bakka kadir kan fidaa kadir bahe. Fidaa roosaa baha. Sheer argulle. Sheer raagora. Riyoo as jabbaatoon. Qaali sheer godhu mucaa fakkaan sadii sheer raagodhu. Mucaa maasoo jiru sadii sheer godhu. Maarree dhagaasana maqaa isaa. Maqaa Oromoo qaba saduu maal dhagaasana.